jiraan kaleessa waan nurratti hojjete argitaniittu amma meetiin jechuudha nan badaa naan jette. Asis hin taa'u iddoo kana sin taa'u nan badaa. Amma iftaanis yookaan immoo torban kanas guyyaa wayyoo dhufeenni waan inni godhuun beeku keessattuu immoo anaan na jibbeera. Ijoollee koo faana isheen taa'uun qabdu naan jedhe akka waan biraa wayii akka waan ani naman taane silaa dubbiin ishii akka jechuun baay'ee dubbii fixxeetti gaa. Ijoollee baadiyyaa miti ijoolleen baadiyyaa dubbii sirriitti beeku akka ijoollee magaalaa miti. Ijoolleen magaalaa yeroo isaanii haasaadhaan dabarsu bara. Hin haasa hojiillee dafaniin baran ijoolleen magaalaa. Ijoolleen baadiyyaa garuu buna isa dhugamu keeteessa oduu dhaggeeffatti. Buna taraa beektu. Maaliif akkasiniin jedhe beektu sirriitti dubbii beekti. Akka nama guddaatti yaaddisiniin jechuuf. Akka nama guddaatti nama guguddaa jalatti guddattes waan ta'eef dubbii sirriitti beekti. Amma maayetti isa boorii saftaanii yaadda'utti kaate. Har'a kan akkas ta'e lafa cal jedheemu dhufee boriiftaan deebi'ee yoo dhufe immoo akkam ta'a maal na godha yookaan maal na godha amma ijoollee koo biratti ishee arguun barbaadu jedhee innaan maalan jedhani seetan. Dura garuu nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessaniin nagaa galata waaqaa ta'u. Baay'ee to'anaayyuu baay'ee natti dhaga'amee jira ishee miti. Isa duraarraa amma reef jiran gara wayiitti akka jijjiiramaa jiru irraa hubadhe jechuudha. Tarkaanfii wayii fudhachuuf ta'ee waan ta'etti jijjiiramaa irra ta'ee baqa namni milikkitootaan agarsiisa baay'isa wayi yeroo waan tokko godhuudhaa ka'u. Amma akka duraa miti. Jabaata dhufe jechuun haa deemee jiraatu waan barbaadu garuu narratti waan jajjabaata akka nama fudhachuu ka'eetti yaada jechuudha. Boru maal godha iftaan maal godha? Baay'ee tokko anaan baay'ee na yaaddessa. Mucaadhaan immoo maal hin jedhee? Bakka deebii galli akkoo kee biratti hin jedhee. Asittis ani yoo akkatti jiraachaa jiru argite atillee waa tokko nagaan argattu asitti deebi'iiti akkoo kee biratti galii hin jedhee. Akkoo koo biratti sin galu jette. Oddoo sanatti sin galu achitti sin deebi'u. Asis immoo taa'u. Ishii amma mana kiraayii jijjiirannaan jedheen. Nu argaa itti barbaadee dhufa. Yoo mana akkuma kaanituu mana kiraayii jijjiirannis nu arguun isaan oolu. Sababni isaa ijoollee yoo hidhee anillee gara seeraa yoo nan deemachaa jira. Yoo gara seeraa deemne immoo seerri mirga hin kabachiisa. Mirga namaa hin kabachiisa. Mirga kiyyanaa kabachiisa. Garuu ijoollee isaa arguu hin danda'a. Karaa ijoollee isaa hin arga ijoollee isaa jechuudha. Dhokannee kaas dhoskinee hin hafnu. Ijoollee arguu danda'a. Ijoollee isaa quunnamuu danda'a. Yeroo san nu arga. Yeroo san immoo maal akka inni godhu hin beekamu gaa namni seexana keessattuu dhiira biyya kanaa immoo yeroo baay'ee gaa'ilaan turanii ka'anii yoo walitti bu'iinsi dhufee waan goggodhan hundi keenya argineerra. Even gaa'ilaan miti rileeshinii dhumaan walumatti dhufanii yoo addaan ba'anii yeroodhaa booda waan isaan tattaasan yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti argineerra. An kana sodaachuu jalqabe jechuudha. Kana sodaachuu jalqabe. Namni tokko bakka turee bulee keefaa waan biraa irratti yaaduu danda'a. Kanan sodaadhe. Ani amma gaafa masqalaa yeroo inni foon sana iyyuu asitti gatee deemu akkuma viidiyoo irratti argitanii waan hundumaa isaa qoqopheesseeraan ayyaana masqalaa jechuudha. Maaliif namni qoqopheeffata waan ta'eef nus mana qabna ijoollee qaba waan ta'eef ijoolleen kee mana namaatti yookaas ijoollee argatti waan tokko argitee hin kajeelti yookaas ijoolleen immoo sila waan argite iyyuu hin barbaadde waan ta'eef waan hundumaatti tolchee hin jira jechuudha. Daabboo tolchee waan hundumaa waan dhugamus waan hundayyuu. Isa booda foon immoo inni fide akka carraa ta'e. Foon sana iyyuu qopheessee bilbila nan bilbilee fi silaa foon fidee kottuu ijoollee faana nyaadhu ijoollee haa nyaachisi ijoolleen haa gammadanii miiseejiin barreessee fi maaliin jedhee
bilbilelleen kaasu miseejilleen deebisu. Nyaata dheen kamal innis haa nyaatan jedhee fideen bilan mu qopheessanillee ijoollee faana taa'e ijoolleellee haasofsiisee yaa'u anaaf inni yoo addaan baanes nageenyumaan yoo addaan baane maal rakkoo qaba. Lola dhiisne sababni isaa ijoolleen hoo jiru. Anaaf inni yoo dhaabne iyyuu ijoolleen dhaabbatu. Anaaf inni akkanatti inni immoo akkanatti akka nama haaloo ba'utti deemee akka nama maraataa wayii akka ta'e tatta'ee immoo akkamitti ta'a gaash akkamitti bitaa baay'ee natti gale bara. Yookaan kan kokkansaa dhaabbate ijoolleen kun jiru waan ta'eef sababii ijoollee kanatti tasgabbaa'uu hin dandeenye nagaan buusu maali yaadeen jedha shanam. Baay'ee tokko mataadha ol natti ta'e bara. Haa deemu jedhee dhiiseen haa jiraatu bakka. Yoo ittiin amanne yoo hin barbaanne yoo dhiifamas gochuu hin barbaanne uma tokko erga hin barbaanne akkuma murteeffadhetti itti fufa yoo jedhe mirga isaati maa gochuu hin danda'an. Garuu akkanatti nu jeequuni akkanatti rakkoo nurra geessisuuf yaaluuni waan biraatti deemadhee yaadeen dhugaa dubbachuudhaaf innaa garuma fuula duraafuu akka kanatti achis dhufa akkas tattaataana rakkoodha baay'ee rakkoodha bara dhugaa dubbachuudhaaf yoo garaagarummaan keenya ammuma walirraa fagaachaa deemnu waan walitti deebisnu waan itti deebisu waan dubbatullee akkanuma jabaataa deema baay'ee jabaataa deema jechuudha. Kana keessa immoo wanti tokko uumamuu danda'a. Waan gochuullee danda'a dhugaa dubbachuudhaaf. Ofii silaa deemee ijoollee kanarraa jechuudha. Innaa baay'ee tokko sodaadheen jira mucaanillee ani nan badanaan jette amma isheellee gadi baasaa hin jiru jechuudha. Gali hin galuu singasha hin galuu namatti hin kennee haa gasheen hin diddee maazariidhaan mukottu fuudhennaan isheenoo hin didde kanaan dura siinaan jette kanaan dura yeroo nan dhufee bakka galimee tokkicha mukottuu yennaan na diddee. Maal hiinamoo hiinee fuunee gallaa'u naan jette harmeen kiyyalle. An baay'ee mataan kiyya na dhukkube. Mataan kiyya baay'ee na dhukkubee luku. Kanaaf amma furmaatuma iyyuu dhabeen jiraachuudhaan nagaadhumaan jiraachuuf yaaddoo natti ta'e dhugaa dubbachuudhaan waan kanaan dura argaa ture miidiyaa irratti ofii kiyyaayyuu dalagaa ture ofii kiyyaayyuu haasaa ture. Tarree galee achis gara kiyyaannaa dhufu maalan dubbadha maalan deebisa maalan haasa'a. Namni woo wal dhibee gaa'ela isaa keessa rakkoon tokko uumame karaa nagaadhaan addaan ba'ee ijoollee isaa guddifachuu waan ijoolleen isaa barbaadan lamaanuu karaa yoo jiraatan illee isheenis jiruu ishee yoo itti fufattee innis jireenya isaa itti fufatee ijoollee sana garuu gargaaruudha ilaalcha gaarii walii qabaachuudhaan jedha dur maaliif wal miidhuu warra amma fakkeenya warra wal miidhan warra waa godhan tokko gara boollaatti arganii tokko gara mana hidhaa deemu kun amma maal fayyada faayidaa maalii qaba ofiis adabanii namas adabuu akkasin jedha garuu waan akkasii keessa yeroo namni lamaan wal faana haasa'u seexanillee gidduu jirti. Seexanillee kana barbaadde. Tokkoffaa irratti immoo seexanni gaa'ela diiguun hojiin ishee isa jalqabaati. Number 1 hojii ishee isa jalqabaan gammachuun seexanaan tokkoffaa milkaa'inni isheeyyuu gaa'ela diiguudha. Kaayyoon ishee tokkoffaa irratti jechuudha. Isa kaan akkasuma. Innaa yeroo akkasii seexanillee keessa jirti jedhi itti mooraalitti gootii ishee dubartiittis akkanuma. Jetti babaasiste jechuun innaan hin waan godhu wallaalee yaaddoon itti ta'e irri barra bakka sagaleen kiyya na jijjiirame istimmoo maal gochuu akka hin qabu baay'een keessaan seeratti madhu warri jettan illee jirtu seeratti madhu warri jettan jirtu. Seerri dirqamadha garuu yeroo tokko seeras yeroo dhaqxu isaa booda maaltu ta'anis jira. Isaa booda maaltu narra ga'anis jira. Baay'ee sireesiidha baay'ee wanta akkana gaa'ela keessatti konsikweesiif wanta jedhan jira itti fufee wanti dhufu tokko isallee yaaduu qabda har'a seeratti mattee isa booda seera achitti nafu waan godhamu godhama jaarsatti deebi'uu danda'a. Wabiidhaan ba'uu danda'a achiyoo
achoo namni kun haaloo qabata moqa qiimiin qabata haaloo si barbaada waasin godhamuun godhu siireesiidha. Ani immoo ijoollee kana guddisuun barbaada ol butuun barbaada. Yeroo amma namni ijoollee namaa guddisuun illee hin jiru barsiiranii yoo haadha qabaattes haati haadhaan taatu yoo an jedhama malee fakkeenyaaf amma ijoollee kootii fi haati koo haadhaan taatu akkoodhamte akkoodha. Garuu iddoo haati hin jirretti akkoomatu guddisaa jedhama. Na kun immoo yoo haati hin jirtu ta'edha. Otoo haati teessu immoo akkoon guddisuu jechuun ijoolleen sun haadhaa argataniiru hin jedhamu. Amma waan haasa'u iyyuu hin beeku waan godhu wallaaleen akkam akkan godhu wallaaleen kana haasa.